giddugaleessaa hooggantoota naannoo Oromiyaa fi qaamolee hawaasa garaagaraa waliin Adaamaatti mari'ateera. Paappaasiin waliigalaa duraanii mana amantaa Kaatoolikii Beneedikt 16ffaan addunyaa kanarraa du'aan boqote. Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoorraa oduu ganama kanaa qabannee dhufneerraa an Hawwii Taaffasaati. Hanga xumuraatti waliin tura. Sagantaa inshuraansii fayyaa babal'isuun tajaajila fayyaa waliin gahuu fi hunduu ga'eessaa baachuu qabaa jedhan ittaanaan muummee ministeeraa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqa Makonnin sagantaa hojiirra oolmaa inshuraansii fayyaa waggaa 10ffaa fi sagantaan jalqabsiisaa hojii mana maree biyyoolessaa inshuraansii fayyaa geggeeffamaatu jira. Obbo Dammaqa Makonnin haasawaa sagantichaa irratti taasisaniin mootummaan fayyaa fi jiruu fi jireenya lammiilee fooyyessuuf akkasumas hiyyummaa keessaa baasuuf tarsiimowwan garaagaraa hedduu bocuun hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Sagantaan tajaajila inshuraansii fayyaa hawaasaa kutaa hawaasaa qonnaan bulaa hedduu kan of keessatti hammatuu fi waliin gahinsa tajaajila fayyaa kan mirkaneessudha jedhan. Yeroo itti aanutti inshuraansii fayyaa hunda galeessa waliin gahuu fi hirmaannaan hundaa barbaachisaa ta'uu kaasaniiru. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaan gama isaaniitiin tajaajila fayyaa waliin gahuu fi uwwisni inshuraansii fayyaa gahee olaanaa qabaachuu ibsu isaanii tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Tajaajilicha aanaalee 894 naannolee fi bulchiinsota magaalaa hundatti hojiirra oolchuun lammiilee miliyoona 49 fayyadamoo taasisuun danda'amuus eerameera. Waggoottan afran darbanii fi dinagdee biyya keessaa cimsuu irratti hojjetameen bu'aan gaariin galmaa jira jedhame. Sagantaan fooyya'insaa dinagdee biyya keessaa marsaa lammaffaan eenyatti kan jalqabamu akka ta'es ibsameera. Mangistuu akkuma dabalata qaba. Rakkoo dinagdee Itoophiyaa mudachaa ture furuu fi riiformiin dinagdee xixiqqaa biyya keessaa irratti xiyyeeffatee waggoota arfan darbanii fi hojiirra oolaa tureera. Riiformiin gaggeeffamaa ture kunis ala ergii biyyattii guddisuun liqaa biyyattii xiqqeessuu fi hojimaata galii biyyattii ammayyeessuuf keessatti kan qabatedha. Riiformiin dinagdee biyya keessaa irratti gaggeeffamaa ture kunis Itoophiyaan dhiibbaa dinagdee akka addunyaatti mul'achaa ture bayyaannachuun guddina ishee akka itti fuftu taasiseera jedhameera. ሀገር በቀል ኢኮኖሚ ማሻሻያ በዋነኝነት ዓላማው የነበረው ካዮን ሪፎርሚቻ inni guddaan rakkoo dinagdee biyyattii mudatee ture furuudha. Kana malees dinagdee biyyattii gara daandii guddinaatti deebisuudha. Fooyya'insi taasifame kana kan milkeessuudha. Sosochiin riiformii fooyya'insa dinagdee biyya keessaa jalqabaa weerara COVID-19 akka addunyaatti mudatee fi rakkoo waraanaa kaaba biyyattiitti mudateen qormaataaf saaxilamus barumsi guddaan kan irraa argame akka ta'es ibsameera. የመጀመሪያውን ድራፍት ወደ ማጠናቀቅ እየደረስን ነው። በቅርብ ጊዜ ውስጥ ለህዝብ ይፋ እናደርገዋለን። Wixineen jalqabaa qophaa'e xumuramaa jira. Yeroo gabaabaa booda hawaasa biyyattiif kan dhiyaatu ta'a. Fooyya'insi amma gaggeeffamu milkaa'inoota argaman itti fufsiisuun biyyattiin dinagdee qabdu guutuun akka hojjettu gochuu irratti kan xiyyeeffatedha. Riiformiin kanaan dura gaggeeffamaa ture qaala'insa jireenyaa akka addunyaatti mudate furuu fi gahee olaanaa kan taphate yoo ta'u, riiformiin marsaa lammaffaa yeroo dhiyootti foomus qaala'insa jireenyaa giddugaleessa kan godhatedhas jedhameera. ዋጋ ግሽበቱ አንድ አስቸጋሪ ማክሮ ፈተና ሆኖ የቆየ ነው። Qaala'insi jireenyaa qormaata rakkisaa ture. Garuu fooyya'insa gaggeeffamaa jiruun gara daandii sirriitti deebi'aa jira. Dandeettiin misooma biyyattii dabalaa jira. Kun rakkoowwan galii waliin wal qabatan ni fura. Fooyya'insi marsaa lammaffaas hawaasa biyyattiif carraa bal'aa fidee kan dhufuudha. Riiformiin fooyya'insa dinagdee biyya keessaa marsaa lammaffaa cimnoota jiranitti fufsiisuun rakkoowwan mul'achaa turan furuu irratti kan xiyyeeffate akka ta'es ibsameera.
kutaa kaabaa biyyattiitti lammiilee sababa waraanaan miidhamaniif deeggarsi namoomaa marsaa lammaffaan dhiyaachaa jiraachuu koomishiniin hooggansaa sodaa balaa federaalaa beeksise. Koomishinarri koomishinii hooggansa sodaa balaa federaalaa ambaasaadar Shifarraa Takilamaariyaam ibsa miidiyaaleef kennaniin akka naannolee Amaaraa, Affaarii fi Tigraayitti marsaa tokkoffaan deeggarsi midhaan nyaataa meetirik tooniin 1,141 fi 671 dhaqqabeeraa jedhan. Marsaa lammaffaan ammoo hanga ammaattis deeggarsi namoomaa meetirik tooniin 25,000 naannoo Amaaraaf meetirik tooniin 2,000 naannoo Affaariif akkasumas meetirik tooniin 1,000 ol naannoo Tigraayiif dhiyaachuu eeraniiru. Deeggarsi namoomaa kun koriidaroota afraniin dhiyaachaa jiraachuu fi hojiin deebisanii dandamachiisuu koree ministeerotaan hundeeffameen hojjetamaa jiraachuu ibsameera jechuun tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Tibbana kutaalee biyyattii garaagaraatti qilleensi diilallaan keessaa iddoowwan lafa ol ka'oo jiran irratti mul'achaa tureera. Magaalaa Finfinnee dabalatee naannolee biyyattii lafa ol ka'oo irratti sirrii galaanaa tiraa kiiloomeetira 2.5 ol fagaatan irratti qabbana kan mul'atu yoo ta'u, naannolee kanatti halkanii ganama barii fi galgala haalli jiidhinsaa kun jiraachuu Inistituutiin Meeteoroloojii Biyyaalessaatti damee ragaa dursaa fi of eeggannootti itti gaafatamaan deeskii qorannoo obbo Mulaalam Abarraa beeksise. Ammatti Finfinnee naannawaa ishee dabalatee Dabra Birhaanii fi Haromayaatti iddoowwan ol ka'oo naannoo kibbaatti akkasumas giddugaleessaa fi kaaba bahaatti diilalli kun cimeera jedhan. Sababni ijoo diilalla kanaa qilleensa diilallaa fi gogaa Awurooppaa irraa ka'uun biyyoota Arabaa keessa qaxxaamuruun gara Itoophiyaa dhufudhas jedhameera. የበጋ ወቅት ደግሞ ልዩ ባህሪው መገለጫው waqtiin bona ta'urraa kan ka'edha. Kuni kan uumamu amalli addaa yeroo bonaa qilleensa diilallaa fi gogaa ta'uudha. Haala qilleensaa baratamaa yeroo irraa hubachuun kan danda'amu. Kunis sababni isaa gammoojjii Saayiberiyaa fi Awurooppaa bahaa irraa ka'uun Awurooppaa gariin irra ce'uun biyyoota Arabaa keessa darbee Itoophiyaa keessa qubatuunidha. Qilleensi darbee dhufe kunis iddoowwan ol ka'oo fi giddugaleessa Finfinnee dabalatee iddoowwan ol ka'iinsi isaanii sirrii galaanaa irraa kiiloomeetira 2.5 hanga 3 jiranitti halkan ganama barii fi galgala diilalina fiduu danda'a. Haalli kunis hanga xumuraa ji'a amajjii iddoowwan ol ka'oo bahaa fi kibbaa cimee kan itti fufu ta'uus himaniiru. ዘላቂነቱ የበጋ ወቅት በጋ ደግሞ ስንል ከኦክቶበር ጀምሮ እስከ ጃንዋሪ ያለ ነው። ይሄ ማለት ከጥቅምት ጀምሮ እስከ ጥር መጨረሻ ድረስ ያለ ነው። itti fufiinsi isaa ji'oottan bonaa keessattidha. Kun ammoo onkoloolessa irraa eegalee hanga xumura ji'a amajjiitti jechuudha. Kanaaf ammaan boodas ji'a tokko haalli kun kan itti fufu ta'uudha. Kunis darbee darbee diilala cimaa harka caalu garuu giddu galeessa ta'a. ክስተቶች ስለሚጠናከሩና ምስራቅ አውሮፓ ተነስቶ የአረቡን መሬት አቋርጦ ወደ ሀገራችን የሚመጣው ቀዝቃዛና ደረቅ አየር በዚህ ወቅት ኢንተንሲፋይ የሚሆንበት በተለይ ከፍ የሚልበት ሁኔታ ነው ያለው። Mariin biyyoolessaa hariiroo qaamolee yaada garaagaraa qaban walitti dhiyeessuun ilaalcha ijaarsa biyyaa akka qabaatan taasisuu akka ta'e himame. Koomishiniin marii biyyoolessaa hooggantoota naannoo Oromiyaa fi qaamolee garaagaraa waliin magaalaa Adaamaatti mari'ateera. Tafarii Gammee dabalata qaba. Itoophiyaa keessatti kutaalee hawaasaa garaagaraa hooggantoota siyaasaa fi qaamolee yaada adda addaa tarkaanfachiisan gidduutti dhimmoota biyyaalessaa bu'uura ta'an irratti garaagarummaa yaadaa fi waldhabbiitu mul'ata. Marii biyyaalessaa hirmaachisaa ta'e gaggeessuun dhimmoota sadarkaa biyyaalessaatti bu'uura ta'an irratti wal hubannoo fooyya'aa uumuu fi aadaa wal amanuu fi walitti dhiyaachuu gabbisuuf akkasumas duudhaalee hawaasaa haphachaa dhufan haaromsuuf faayidaa waan qabuuf adeemsa marii biyyaalessaa saffisiisuuf sirna hundeessuun barbaachisaadha jedhama. Mariiwwan biyyaalessaa amanamummaa fi fudhatamummaa akka qabaatan dhimmoota dandeessisan keessaa tokko dhaabbata ga'umsaa fi walabummaadhaan mariiwwan kana mijeessuu fi hoogganu akkasumas fudhatamummaa bal'aa qabu hundeessuun barbaachisaa waan ta'eef koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa labsii 1265 bara 2014 hundaa'u ragaan koomishinicharraa argame ni mul'isa. Mariin biyyaalessaa namoota afaan, aadaa, amantii, duudhaa fi barmaatilee adda addaa qaban hojmaata giddugaleessaa fi hirmaachisaa ta'een ta'anii dhimmoota sadarkaa biyyaalessaa irratti waldhabbiif ka'umsa ta'an irratti mari'achuun adeemsa waliigaltee waloorraa ittiin gahamu akka ta'e ni himama.
Kanaanis koomishiniin marii biyyaalessaa faayidaa marichaa hawaasa barsiisuuf kaayyeeffate hooggantoota naannoo Oromiyaa fi qaamolee hawaasaa biroo waliin mari'atee jira. Akkuma beekamutti hooggantoota jarri kuni ummata keessa jiran, ummata keessa waan jiraniif isaan wajjin hojjechuun ummatatti nu dhiyeessa. Garuu paartiileen qooda isaanii qabanii maali bulchiisonnis qooda isaanii qaban. Garuu waan nuti feenu ummanni baay'inaan akkatti hirmaatee yaada isaa gabbaasee ajandaa isaa fiduuf. Maaliif iyyuu nuti akka koomishinatti ajandaa qabnee namatti hin kenninuyyuu biyyoolee akkana godhan walmariin fashalamee galmaan galle sunirraa waa barachuu qabnu akka Sudaan akka Yemen biyyoolee kanatti walmariin galmaan galle ummanni haalatti jirus hin beekna amma waan kana ta'eef biyya keenyaaf waan cimaa hojjechuuf. Hirmaattonni sagantaa kanaas hawaasni guutuun marii kana dhugoomsuuf tumsa akka taasisan dhaaman. Ijaarsa biyyaati misooma guddaadha. Karaa manguddootti kanatti yoo itti baheetoo marii kana adeemsisee marii kana mirkaneessuu keessatti yoo hirmaatu ta'e mootummaan immoo kana hirmaachisuudhaaf waan guddaallee ta'uu waan xixiqqaa deeggaruu qaba. Waan xixiqqaa deeggaruu qaba. Hoo deeggare biitti kanumaan guddatte furtoo karaa guddinaati. Biyya keenya keessatti garaagarummaa ideoloojii jiraachuu danda'a. Borullee hin jiraata kaleessa sin ture. Garuu biyyi nu qabnu biyya tokko. Biyya kanarratti nageenya jiraachuu qabu. Tokkummaan jiraachuu qabu. Waliigalteen jiraachuu qabu. Keessawuu misooma biyya irratti ejjennoo wal fakkaatu qabaachuu qabna. Nageenya biyya irratti ejjennoo wal fakkaachuu qabna. Kanaaf marii biyyoolessaa kanarratti dhaabbileen morkitoota garaagaraas hirmaataniiru. Kanaaf kana keessatti ideoloojii garaagarummaan jiru akkuma jirutti qabatanii misooma ariifataa fiduu akka dandeenyu, nageenya amansiisaa fiduu akka dandeenyu biyya nagaa qabdu keessatti garaagarummaa ilaalchallee kan hawaasa qabsiifatanii hawaasni immoo sirna dimookiraasii gaggeessinu cinaa dhaabbilee morkattoota kamiiyyuu ta'ee dhaaba biyya gaggeessu cinaa akka hiriiruu danda'uuf mariin biyyoolessaa kun carraa guddaadha. Dhimmoota gurguddoo garaagarummaa fi waldhabbiif ka'umsa ta'an qorannoo fi mariiwwan ummataatiin adda baasuun yaada furmaataa diriirsuun waliigalteerra akka gaamuuf haala mijaa'aa uumuun murteessaa akka ta'e simamee jira. Godina Baaleetti jallisii qamadii bonaatiin heektaarri 50,000 ol yoo faca'u akka Oromiyaatti heektaarri 900 facaafamuu himame. Qonni qamadii jallisii bonee marsaa tokkoffaan torban lama booda kan xumuramuu fi marsaan lammaffaan immoo qophii lafaa fi facaasaan kan itti fufu ta'u ragaan biiroo qonnaarraa argame ni mul'isa. Gabaasa Taaddasee Tarrafaa Baaleerraa nu erge Imma Beettashoomaatu dhiyeessa. Midhaanii dabaluu isaatiif dhimmi ijoon bona jallisii fayyadamudha. Oomisha qamadii jallisiidhaan bona hojjetamaa turerraa oomisha bara 2014 argamerraatii kan bona waan itti dhufeef hojjetameef garaagarummaan oomisha waggaatti hanga kumtaala miliyoona 15 argamuu danda'eera. Kana milkeessuuf baranas bona qamadii heektaara miliyoona 1 irraati callaa kumtaala miliyoona 40 argachuudhaaf hojjetamaa akka jiru hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuu himaniiru. Waliigala akka naannoo Oromiyaatti lafa heektaara miliyoona 1 kan ta'u jallisiidhaan qamadii misoomsina jenneeti karoorsinee hojjechaa kan jirru. Agoonatti baay'ee bifa gaarii ta'een lafti jallisiidhaan misoomu heektaarri miliyoona 1 fi 50,000 ol kan ta'u lafti isaa qophaa'eeti kan jiru. Facaasasaa yeroo ammaatitti heektaara 900 fi 10,000 ol kan ta'u immoo facaasasaa raawwatee jira jechuudha. Torban amma keessa jirru kunii fi torban dhufu baay'ee kritikaal kan ta'e yeroo baay'ee cimsineetoo facaasaa kan marsaa tokkoffaa keessaa baanu waan ta'eef bal'inaan baay'inaan ogeessi keenyas hooggansis maasii qonnaan bulaatti bobba'ee facaasaa kana gaggeessati kan jiru. Qonnaan bultoonni godina Baalee aanaa gaarfaas waggaatti yeroo 3 oomishuuf boollaa gadi fagoon bishaan cimmisanii hojiitti seenuuf hojjetaa jiru. Waggaa 3 keenya amma eega jalqabna. Oomisha ammaa tana bonee tana yeroo 3 qonna. Yeroo 3 kana keessatti faayidaa guddaa irraa argannee jira. Waan nu fayyade kunoo bishaan nu bira jira. Bishaan boollallee bootallee arguu dandeessanii bishaan boolla ifi itti yaamnet akkuma keenyaan
nummaan gara tokko ta'e bulaan kun lafa baafne bootollee arguu dandeessa motora irratti jechuudha. Lafuma sana jalaa bishaan baafne. Kanaanis mootummaan nu bira dhaabbate kaanillee bakka silaa kun hin geenyellee gaanii jirraa bootollee arguu dandeessa jechuudha. Godina Baaleetti qonna bunaan kan oomishamu callaan kumtaalli miiliyoona 2.3 argamuudhaan facaasan isaa itti fufee jira jedhan bulchaan godinichaa Obbo Abdul Hakiim Aliyyi. Kanaan dura rakkoon dhiyeessii bishaanii wajjinillee turee jira. Laga tokko irratti namni gamaa gamana gara sarkisuudhaan gara harkisuudhaan bakka adda addaatti paampii godhee bishaan walakkaachuu ture. Amma ammoo asirratti adda kan godhu Baalee irratti wanni tokko foormulaa haaraa argannee hojjechaa kan jiru tokkoon qonnaan bulaa ooyiruu isaa biraa boolla bishaanii qabaatee akka itti fayyadamu gochuu kan jedhu karoora qabannee kaane inni amma aanaa agaarfaa ganda 5 akka amma jennu kanarratti nu milkaa'aa jira. Akkuma ilaalaa jirtan boolli bishaanii ooyiruu qonnaan bulaa hunda bira jira. Qonnaan bulaan paampii bishaanii fudhatee nullee sirriitti hordoffii goonee ogeessi faana bu'ee paampii bira ga'ee jira. Paampii saniin boolla san keessaa bishaan baasaati ooyiruu isaa obaafachaa jira jechuudha. Kanaaf jallisiin kun gaafa akka amma nu qabne kanaan milkaa'e kuntaala miliyoona 2.5 ol irraa arganna jennee karoorfannee hojjechaa jirra. Qonnaan bulaan galii isaa guddifachuu fi alatti erguudhaa fi hojii qonnaan bultoota godina Baalee kun fakkeenyummaa guddaa ta'u hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa Obbo Geetuu Gammachuu himaniiru. Bakka tokko irratti immoo kan adda ta'ee nufillee muuxannoo gaarii ta'ee bakka hunda irratti babal'isuun nurra jiraatu iskiimii qofa eeggatee otoo hin taane qonnaan bulaan ofiisaatiif boolla qofforee paampidhaan bishaan achi keessaa baaseeti kan inni hojjetu jechuudha. Kuni fakkeenyummaa guddaa kan ta'e iddoo ammaarraa irratti argamnu kana bakka kana irratti iskiimiin hin jiru. Qonnaan bulaan ofiisaatiif paampidhaan bishaan qofforeeti paampidhaan maasisaatti dabarsaa jechuudha. Kuni baay'ee waan guddaa waan gaarii qonnaan bultoonni keenya itti fayyadamaa jiran fayyadamoo misooma kanaatis ta'anii kan jiranii fi teeknooloojii kanas akkaataa isaan ittiin fayyadamuu itti danda'an illee kan uummatan ta'uu isaati jechuudha kan namatti agarsiisu. Kanaaf waliigalli isaa baay'ee bifa abdii guddaa namaa kennuun kan deemaa jiru jechuudha. Hojiin qamadii jallisii fi boolla gadi fagoo cimee akka itti fufuu fi Inistituutiin Qorannoo Qonna Oromiyaa tarsiimoodhaa fi qorannoodhaan teeknooloojiiwwan yeroo bonaaf ta'an oomisha qamadii kana deeggaraa akka jiru Daayirektarri olaanaan Inistituutichaa Obbo Tashoomaa Boggaalee daawwannaa aanaa Agaarfaa kanarratti dubbatanii jiru. Kana dura kan beeknu sanyii yeroo gannaa duwwaadha kan dhiyaatu sanyii yeroo bonaa kanaaf ta'uu fi sanyii midhaanii yeroo bonaa kanaaf ta'u adda ba'uu qaba waan ta'eef qorannoon keenya sanarratti illee hojjechaa jira jechuudha. Tokkoffaa dhiyeessisaa otoo walirraa hin cinne akkuma gannaa sana bona kanas akka inni dhiyaachuu qabu ilmaan midhaanii yookiin jenereeshin jennaa bu'uuraan dhiyaachuu qaba dhaloota qaba sanyiin dhaloonni kun akkuma yeroo gannaa sana yeroo bonaa kanaatiifis kan ta'u gochuudhaaf irratti hojjechaa jirra. Inni kaan misooma bishaaniiti amma kan sanyiis baay'ee rakkoon qabu uummannis bareera dur midhaan bonan ta'u kan jedhu uummanni keenya shakkii qaba sanaan hubatanii jiranii arganiiru irraa faayidaa argataniiru waan ta'eef gama sanaan milkii guddaatu jira kan nu hafuu fedhii amma uumame kanaaf galmaan ga'uudhaaf bishaan har'a kan argaa jirru lafa gabaabaa keessaa lafa jala lagni illee hanqannaan uummanni iddoo kanaa waan ajaa'ibaati. Boolla gabaabaa gadi qotanii achi keessaa bishaan ol baasanii iddoo hanqinni jirutti guutanii jiru jechuudha. Kun guutuu Oromiyaatiif kan fakkeenya ta'uu danda'u jennee kan itti ilaalledha. Qonna qamadii jallisii bonee marsaa tokkoffaan torban lamaan booda kan xumuramuu fi marsaa lammaffaan qophii lafaa fi facaasan isaa itti fufuu ragaan biiroo qonna Oromiyaa ni mul'isa. Paappaasiin amantaa kaatoolikii duraanii Benedikt 16ffaan gannaa 95ffaatti du'aan boqotan bakka jireenya isaanii kan Kooriyaan kaabaa misaayilaa baalaastikii 3 kan fageenyaa gabaabaan furguggifaman gama bahaa galoo galaanaa Kooriyaadhaan Hiwaangii jedhamu irratti dhukaafame jette Kooriyaan kaabaa. Gorsitoonni koomaandar humna waraanaa qilleensaa fi lafoo Kooriyaa kibbaa misaayilotaa kunniin dhukaasuun qocollaa nagaa fi tasgabbiif galoo galaanaan Kooriyaa fi hawaasa addunyaaf iddoo hin kenninedha jedhan BBC'n akka gabaasetti. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu keenya xumuruun dura irra deebi'uun hangafoota oduun isin yaadachiisa. Sagantaan fooyyeensaa dinagdee biyya keessaa marsaan lammaffaa dhiyeenyatti kan jalqabamu akka ta'e yoo ibsamu raawwii hanga ammaatiinis bu'aan gaarii galmaa jira jedhame.